intalti dubrummaa qabdi jeetiin qarshii kuma shantan baasee warqeetti bitee bar osoon hin beekin dhalaan ganda keenyaa hundiini qamaati barcaasii dubani dandeessaati siin fuusisa maallaqa kiyya kana hadaraa jabeessaanaaf qabaa aameef narraa liqeessina ati duraan dubrummaa ni qabdaa jettee hin gaafanne maal jechuu dhagaa amma yoon ka'ee dhalaa akkatti qamaatu tana fuudhee ganda galchee gandi keenya naa lolanoo watiixaa barbaaddee fiddu malee hin dhufinnaan jee hangammaa sanumaan barbaadu jira bara dubrummaa qabdi jeetiin warqii bitee fi dubrummaa irraa dhabe mee ka'ee hidhu duuba maaliin akkatti gabbattee mallaa hunda baasta aammeen kun baalageedhaa bara kanaan duraa'uu liqiin irraa fuudheetii liqii san dhiira taatun irraa fudhadhu jee naaf kennuu dide eenyutu aammeen jaartee firraa areejaa gaafa duraanii caalaa eege liqiin irraa fuute kana bar sirrumatti nyaattee ittiin gabbatte amma takka taqqamaatuun harkadhe aammeen kun maaluma si godhe saa mitiitu wadaa jeettaan gaa rabbi aanuu kadhattu jeetiin fide ati tuffitiyya qabdaa bar kan liqiin tiyya sirra jirtu akkatti yaada malee kan nyaattee gabbattu maal dalaggee jijjiirta akkattuu bifti si jijjiiramte yoo si bira teesse rakkoo qaba jaartii qamaatee mirqaante wajjin halkan mirqaan cabsitu inni mana biyyee keessa galu yaanni inni yaadu hundinuu biyyarraa oliin ka'u jaanii hin dhageenyeeti isiin takka dubbattu anaa bareedduu buskuta tana fuute aneegumaate na fuuteen akkatti gurraattome jechaa ooltiiti kun akkamitti anuu ka jaartii qamaatu fuudhee lubbuutiin yaa'u ibsu daadheetiin Awoo ammee ati duraan intala dubrummaa qabdu malee hin fuudhu jettee dila kana turte amma hoo akkamitti dubrummaa qabdu harkattee fuute mee na dhiisi maaliin fuudhaa miti akka maleen tahe akkam taate yaaboo intalti dubrummaa qabdi jeetiin qarshii kuma shantan baasee warqeetti bitee bar osoon hin beekin ati duraan dubrummaa ni qabdaa jettee hin gaafanne dubrummaa ni qabdaa jee gaafannaan eeniin qabanaan jettee bar eega dubrummaa irraa dhabdee maaliif hin gaafatin ati dubrummaa hin qabdu maana sobda jetteeni an gaafannaan gaafaan ijoolleetiin kufee dhiinina keessaa dhume malee nam tokkolleen harkaan nan qabanne dubrummaan hin qabanaan jette waysuma shawwadde intalti dubrummaa qabdi jeetiin warqii bitee fi dubrummaa irraa dhabe mee ka'ee hidhuuf bar mirga guutuun qaba atiin kun maaliif barumsa dhiistee karaa gubbaa deddeemtasa hin dhiifne bar barsiisaatu waan san fiddu malee hin dhufinnaan jee anis waanuma saniin barbaadu jira baatii meeqa guutuu maaluma barbaadaaf barumsa dhiiste barsiisaatu watiixaa barbaaddee fiddu malee hin dhufinnaan jee hangammaa sanumaan barbaadu jira bar gatiin xaasuni eessuma jirti hangammaa barbaadu jirti gatiin xaaliyaan jirti akkumaan itti dhaqee fiduu dhabeetiin barumsumaa ofirraa dhiise bar Awoo ati maaliif qarshii tiyyata liqii sannaaf kennuu didda amma faa qarshii ni qabda yoo yaa kiyya foon keenatti haa godhu waan qarshuma takkallee huun qabu silaa qabaadheessiif hin kenna duuba maaliin akkatti gabbattee mallaa hunda baaste wahiin gabbadhee hanguma duri gaafa duraanii caalaa eege liqiin irraa fuute kana bar sirrumatti nyaattee ittiin gabbatte ati hoo maaltu gabbachuus dhoorke namni liqii namarraa qabu isaan gabbata liqiin si yoomuu manaaf galte jee yaada qarshii tee yeroon harkadheen siif kennaa tana yaaddee gabbineef hin dhoorkinni nyaadhuu gabbadhu atis ati tuffitiyya qabdaa bar kan liqiin tiyya sirra jirtu akkatti yaada malee kan nyaattee gabbattuuf kabajamoo maammila keenya maal as keessummeessu maallaqa kiyya tokko kaniin kanaan dura baankii teessan tana kaa'een akkuma jiruu mirkaneeffachuuf dhufe maallaqni kee akkuma nu bira keessatti amaanaan akkasumatti siif jira maallaqa kiyya kana hadaraa jabeessaanaaf qabaa aameef narraa liqeessinaa kami aammeen kunoo aammeen gurbaa ollaa kiyyaa tokko kan Abdalqaadir eegee micceere hin beektu ati inni maal siin jee ammaan deemee baankiirraa maallaqa liqeeffadhee dalagadheeni tujjaaree si bira kutee si garsiisanaan jee murtiin akka natee na biraa kutee bara duuba ati maaltu rakkisee si fide isi maallaqa namaaf liqeessitan hin qabdan kanaafuu maallaqa kiyya aammetti narraa liqeessitanii bilaashitti waliin nun buusinaa aammeen kun maaluma si godhesa aammeen kun baalageedhaa bara kanaan duraa'uu liqii narraa fuudheetii liqii san dhiira taatu narraa fudhadhu jee naaf kennuu dide
Ammee kiyya dubra ganda keessanii kanaatu naaftee heemee takkalaa leena fuusisigaa. Maal isaanii turraasiiftee heemee? Amala gaarii qaban jechuun dhagahee sanumaatu bar irraa nama raree sanumaan jaaladheerraayi. Dhalaan ganda keenyaa hundi ni qamaati barcaasii duuba ni dandeessaati siin fuusisa. Qamaatii yeroo jettu gaa. Guyyatti qarshii 300 baastee qamaatii bar sirrumatti qamaatee mirqaantee lulluu buusi. Amma yoon ka'ee dhalaa akkatti qamaatu tana fuudhee ganda galchee gandi keenya naan lolan hoo. Maal jaanis hin lolan gandi? Intala akkatti qamaatu tana fuutee fidde mootuneessaa dhuftee onaan jaammee akkamiin jaan duuba. Tanaa miti tuwwadaa jettaan gaa rabbi aanuu kadhattu jeetiin fide. Awuyyuu yaa'uccuu keessaa dhumtee maaluma yaadu jirtasa? Maaluma dalageetiin jiruu tanafarraa jijjiira jeetiin yaadu jira gaa. Ati maal dalagdee jijjiirta akkattuu bifti si jijjiiramte? Awoo ammee kabajaan gaarii dhagaa. Sanuu mana biyyee keessa teessee yaada kanaa yaaddaami? Wayi ana qofaa ka mana biyyee keessa galu jiru atis manuma biyyee keessa galu jirta. Tahullee mana biyyee keessa waan galtuuf maal akka yaaddu adda baafachuu qabdaa bar dura. Maal jechuu dhagaa namni mana biyyee keessa galu yaada akkam yaaduu qaba jaan. Namni mana biyyee keessa galu yaadni inni yaadu hundinuu biyyarraa ol hin ka'u jaanii hin dhageenyeeti. Awoo ammee maaliif jaartii firaariittee kophaa teekka cal jettee teessa? Eenyutu ammeen jaartii firaarii jaa? Yoo firaarii baatte mee amma eessa jirti? Amma mana isaanii jirti gaa. Eegaa ati fuutee mana isaaniitii baafte mana isaanii taa'uun qabdu sibira taa'uu qabdi maaltu achi geesseesi? Anumaatu mana isaanii firraa geessee dhufe. Maaliif jaartii niqaa godhattee manatti galfatte fuutee mana isaaniitti deebista? Hangaan ani isiif obsee isii danda'e kana akka maatiin isii obsanii isii dandana haa bartu jeetiin fuudhee mana isaanii geessee anummaan biraa dhufe bar. Yoo sibira teesse rakkoo qabaa? Isiin takka dubbattu anaa bareedduu buskuta tana fuute aneegumaate na fuuteen akkatti gurraattome jechaa ooltiiti kun akkamitti rakkoon qabne? Ati duraan isii maaliin akkasitti guggubdee gurraattomste? Gaafa mana isaanii jirtu dibata firra kuchiifteeti akkasitti bareeddee buskuta taate aneegaan fuudhee booda moo dibatuma san hundaan bituu dide malee ammaaleen akkasitti gurraattomsaatis. Awoo ammee mee naafi meegaa waa'ee jaartii tee taqamaatu san anis amma takka taqamaatuun harkadhe. Anuu ka jaartii qamaatu fuudhee lubbuutiin yaa'u ibsu daadheetiin jira. Ati maaliif jaartii qamaatu barbaadda? Jaartii fuutee bultis seente malee ati wahii qawwee fudhattee dirree lolaa dhaqxee hiyyi lubbuutiif sodaata. Anaa guyyaa guyyaan waan dhiiganaaf deebisu hin arkanneetu jaartii qamaatee mirqaante wajjin halkan mirqaan cabsitti bulaa akkamittiin lubbuuti hin sodaanne? Baga firraa gartee dura if sodaate namni mirqaan cabsi godhee rafa. Lubbuun abbaan hin eene amatan eene jaaniini baguma firraa garte bagee lubbuu ta'e sodaate sodaachuu qabda.